Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi hordoftoota amantii muslimaa hundi keessan bakka jirtanitti baga guyyaa kabajamaa fi jaallatamaa kanaan isin ga'e jechuun jaaladha. Warroonni amantaa biraa hordoftanis hundi keessanuu baga jiraatanii baga guyyaa kana walumaan eegne jechuun jaaladha. Guyyaa har'aa akkuma beekamu iidni muslimootaa warra amantii muslimaa kabajuu salaanni magaala Finfinnee keessatti dirree iidaa yookaan addabaabaay masqal irratti godhamaati ture. Kabaja kanarratti jeequmsi addaa ummata muslimaa irratti godhameeti jira. Kuni yeroo jalqabaati miti yeroolee garagaraatitti dirree iidaa yookaan addabaabaay masqal irratti ummanni muslimaa amantaa isaa akkan kabajanne salaata isaa akkan geggeeffanne yookaan ummata rakkate achirratti yaamee akkan nyaachifneef jeequmsi garagaraa itti godhamaati ture. Ammas itti godhamaati jira. Jeequmsi kun ammoo kallattiilee garagaraatiin kallattii mootummaatiinis ta'ee kallattii hordoftoota amantaa biroo warra magaalaa san keessa jiraniin dhiibbaan garagaraa durirraa eegalee hanga har'aatti amantii muslimaa irratti geggeeffamaati jira. Biyyattii tana keessatti yeroo dheeraadhaaf nageenyi dhabamee jeequmsi garagaraa yeroo garagaraatti ilmi namaa sababa malee ajjeefamuu, sababa malee hidhamuu, sababa malee biyyarraa ari'amuu fi amantiin namaa jeeqamuu irratti masgiidni gubachuu akkasumas quraana yeroo garagaraatti gubuu kanaaf sababeeffatanii hordoftoota amantaa biraas jeequun amantaa muslimaattu warra amantaa muslimaattu isin jeequtti jira. Beeta kiristaana keessan iddoo itti sagadattan iddoo waaqa keessan itti kadhattan isin harkaa kan gubaa jiru ummata muslimaati jechuudhaan warroonni jibba amantii islaamaa irraa qaban foobiyaa isaanii garagalaatiin babal'ifachuutti jiru. Ummanni muslimaa yeroo garagaraatitti roorroo isaan irra ga'u bayanii falmachuullee hin dandeenye. Ummanni muslimaa keessattuu magaala Finfinnee keessatti hiriiruma ballee bayee dhiibbaa isarra ga'u ibsachuu hin dandeenye. Kallattiiwwan garagaraatiin mootummaas dabalatee dhiibbaan irratti godhamaati jira. Keessattuu warroota biyya san keessatti yeroo dheeraadhaaf saba kana cunqursanii saba kana gidirsaa jiraniin amantaa muslimaa irratti iddoolee garagaraatti dhiibbaan garagaraa geessifamaati jira. Warroota alaabaa takka afaan tokkoo fi amantii tokko qofatu biyya san keessatti geggeeffamuu qaba jedhanii amananiin dhiibbaan adda addaa dhiibbaan garagaraa ummata muslimaa irratti yeroo garagaraatti godhamutti jira. Kun ammoo wanta bifa kanaan yoo itti fufe biyyattii san goolaba garagaraa jeequmsa addaa fi biyyi sun diigamtee ka turte diigama kanaa olii gara biyyi sun gubachuutti deemaa jiraachuu isaa agarsiisa. Yeroo garagaraatti ummanni muslimaa biyya san keessatti akka ummata lammii lammaffaatti ilaalamutti jira. Jeequmsi yeroo garagaraatti itti godhamaa jira. Hamileen isaanii eeggamaa hin jiru. Yeroolee garagaraatti irra deddeebiidhaan biyya san keessatti masgiidni gubataa jira. Akka bira dabaranii yeroo mootummaan hayyama ijaarsa masgiidaa magaalota garagaraatitti godhuuf masgiida akka ijaaraniif lafni yeroo kennamuuf ummanni amantaa biraa hordofu iddoo kanatti ijaarachuu hin dandeettan jechuudhaan isaan irratti dhiibbaa garagaraa gochuutti jira. Ummanni muslimaa ammoo waliin jireenya biyyattii san keessa naamusa biyyattii sanii eeguudhaaf kabaja biyyattii sanii eeguudhaaf akkasumas kabaja amantiilee garagaraa ummata amantii garagaraa hordofan san eeguudhaaf jecha yeroo hedduu mataa isaa qaqqabatee jiraataa akka jiru hundumti keessanuu ni beeytanii naamusa addaa qabaachuu isaa jeequmsa tokkoon alatti bayee osoo dhakaa hin darbanne yeroo dheeraadhaaf galaati ture. Haa ta'u malee kana bira dabranii ummanni muslimaa akka mataan ol jedhee hin deemne akka amantiidhuma isaallee nagaan kabajatee hin bulle gochuutti jiran. Kun ammoo bifuma kanaan itti fufnaan akkuma jalqaba irratti jedhee biyyattii sanas gaaga'umsa garagaraatti oofaati jira. Jeequmsa addaa fiduudhaaf deema. Akka biyyi sun tasgabbaa'ee hin jiraanne akka amantiin hordoftoonni amantii muslimaa biyya saniif nagaa akka hin buufne gochuutti jirani.
saba kana ummata kana biyya san keessa dhiibanii garam geessuudhaaf akka deeman hin beekamu. Akkuma argaa jirtan jeequmsi kun iddoo isaan taa'anii salaatanitti nama hin jeeqne olii gadi deemanii iyyanii naamusa magaalattii hin balleessine taa'aniiti salaata isaanii ofirraa salaatanii du'aayii godhachuutti jiranii achitti warri gareen jeequmsaa dhaqee dhagaa irratti darbachuu eegale. Iddoo kanatti salaatuudhaaf mirga hin qabdanii jechuudhaan jeequmsa addaa irratti godhan. Iddoo kanarratti sagaagalummaan garagaraa godhama. Iddoo itti caffaramuudha, iddoo itti sirbamuudha, iddoo atleetistoonni tireeningii itti godhaniidha, irra fiiganiidha, amantii garagaraatiif iddoo itti kabajataniidha. Garuu yeroo sabni biraa amantii isaa yookaan ammoo sirna kabaja aadaa isaa irratti godhatu dhoorgatu irratti godhama. Ammaan dura amantii muslimaa bakka sanitti ummata miskiina ummata harka qalleeyyii haa nyaachifnu jedhanii yeroo ummanni muslimaa iddoo sanitti wal ga'anitti bifuma kana fakkaatuun jeequmsi kallattii lamaan irra ga'ee ture. Gara mootummaatiin fi gara ummata amantaa biraa hordofuun jeequmsi addaa irra ga'eeti iddoo san irratti lubbuun ilma namaas dabreeti jira. Bifuma kanaan yeroo amma dura ummanni Oromoo aadaa isaa kabajachuudhaaf sirna irreechaa iddoo sanitti kabajachuudhaaf godhetti jeequmsi addaa akka godhame hedduun keessan ni yaadattanii. Kana wal qabate ammas ummanni hadiyaadhaa sirna isaanii cambalaalaa kabajachuudhaaf yeroo iddoo sanitti wal ga'an jeequmsi addaa irratti akka godhamaa ture ni yaadattanii. Yeroo ammas yeroo tokko akkasuma warri saba Tigreedhaa warri Tigraayii bakka sanitti ashandaa kabajachuudhaaf baanaan jeequmsi addaa irratti godhamee akka iddoo sanirraa bittinnaan ni yaadatama. Kanaan wal qabatee ummanni biyya san keessatti sabni xiqqoon sabni qaban qabaa hin guunne kayoo gadhiisan ammoo dachiin tan isaan hin geenne biyya san goolabaati jiru. Jeequmsa adda addaa godhutti jiru gara siyaasaatiin, gara amantiitiin, gara aadaatiin wanti hunduu kan mul'achuu qabu kenna. Aadaan kan mul'achuu qabu kenna, amantiin kan mul'achuu qabu kenna, alaabaan mul'achuu qabu kenna, amantiin wanti hunduu kan mul'achuu qabu nuhi afaan kennatu dubbatamuu qaba. Biyyitu walumaa galatti nu qabdi, nu malee namni biraa biyya tanatti mirga akka fedhe ta'ee oolee buluudha hin qabu jechuudhaan sabaaf sablammoota irratti dhiibbaa garagaraa gochaati jiru. Kan ammoo sabaaf sablammoonni Itoophiyaa walii galanii ummata kana ofirraa afaan qabachiisu yookaan ummata kana ofirraa gadi teessisuun dirqama jedheetiin yaada. Inni biraa akkuma ta'etti haa ta'u amantaa namaatitti dhufuun ammoo dogongora guddaadha. Namni amantaa isaatiin jeeqamnaan amantaa isaatiin tuqamnaan jireenya wayiillee hin qabu, jireenya namaa balleessuu ta'a. Namni amantaan isaa tuqamee callisu tokkollee hin jiru. Kanaafuu gara amantaatiin walitti dhufuun kun dogongora guddaadha. Yeroo hedduu namoonni amantaa namaa tuqan, amantaa namaa jeeqan warroota amantaa isaaniitu seeraan hin qabannedha, warroota amantaa isaanii seeraan hin kunuunfannedha. Namni seeraan amantaa ofii beekuun amantaa isaa kabaju, amantaa isaatiif bitamu, amantaa namaa irratti duula hin godhu, amantaa namaa hin qeequ, hin jeequ, amantaa namaa hin arrabsu, akkasumas sababa amantiitiif jecha nama biraa hin ajjeesu. Kanaaf waa'ee kanaa irraa wal qusachuun hedduu barbaachisaadha. Walumaa galatti dhimma amantaatii fi dhimma sabummaatiin walitti dhufuun dogongora guddaadha. Namni mirga akka fedhetti amanuudha, mirga akka fedhetti buluudha, mirga waan fedhe jaalatee jibbuudha qaba. Kana yeroo jedhu mirga amantii namaa jibbuu ammoo mirga amantii namaa tuquu ammoo hin qabu. Amantii namaa jibbus cuqqaalamee afaan isaa qabatee taa'uudha malee amantaa namaa irratti dhiibbaa gochuudhaaf eenyummaanu mirga hin qabu. Walumaa galatti kabajamuudhaaf nama kabajuun dirqama. Amantaa kee akka jaalatamu akka kabajamu feenaan amantaa namaa jaalachuudha qabda. Aadaan kee akka kabajamu feenaan aadaa namaa kabajuun dirqama. Kanaaf hundi keessan bakkuma jirtanitti aadaa namaa kabaja, amantaa namaa kabaja, afaan namaa kabaja, biyya namaa kabaja jechuun jaaladha. Eegaan hedduu wanta natti dhagameef viidiyoo kana akka argitaniif isiniif qabadhee dhufe yeroo biraa viidiyoo biraatiin walitti deebina. Horaa bulaa deebana. Bye bye.